Bulchiinsi ministeera muummee Abiy Ahmad waggoota 2n darban gaaffii ulaa galaanaa cimsee itti fufeera. Sababa kanaan Itoophiyaa fi Eertiraan walitti bu'uu danda'u? Ammas taanaan ani lolatti lixu jedhee yaadu. Lolatti linnaan kun anaaf dadhabina kun maaliif waan haaraa miti. Kana dura wal lollee waan ta'e beekna. Eertiraa wajjinis wal lolleerra, Tigraay TPLFinis wal lolleerra. Yommuu lolli kun lamaan kun turanii saba hammam akka fedhamne, ikoonomiin keenya hammam akka laasha'e beekna hundumtuu. Garuutuma kana beekanii kun biyya fagoo miti. Ollaadhumatti waan ta'e waan akkasiitu beennu callumannee immoo waan haaraa jalqabna jechuun anaaf karaa dippiloomaasii irratti waan gaarii natti hin fakkaatu. Maaliif nama fixuu ta'a malee haalli amma jiru humnaan naqanii biyya tokko qabachuun numa danda'ama. Theoretically dhaqxee wal loltee mootee immoo nagaa fiduun immoo waan biraadha. Garuu haalli amma jiru kana keessatti lola kaasuun kun waan tokko faayidaa natti hin qabu. Ani immoo ammas taanaan lola kanatti qophaa'uudha wal lola yaaddu afaanumaan wal qoccolu natti fakkaata akkan fedhutti, akkan yaadutti. Tarii maaltu ta'uu qaba akka isaan walitti hin buune? Walitti haasa'u, waliin haasa'u. Ani irruma deddeebi'een dubbadha yeroo baay'ee. TPLF amma lola barbaaduun waan tokko faayidaa hin qabuuf dhaabuma turre jira. Mootummaas dhaqee TPLF hin rukutadhee sabumatu miidhama kun TPLF wajjin. Eertiraa wajjin yoo ta'e immoo ani detail keessa dhaquun barbaachisu. Biyya lafaa kana keessatti saba Itoophiyaafis saba Eertiraafis kan isaan caalaa walitti dhiyaatu hin jiru. Saba Itoophiyaaf saba Eertiraa caalaa kan itti dhiyaatu hin jiru. Saba Eertiraaf immoo saba Itoophiyaa caalaa kan itti dhiyaatu hin jiru. Eertiraan waan Itoophiyaadhaaf waan guddaa ta'e waan barbaadamu qabdi. Namely Asabii kana qabdi. Isheedhaaf zero, bu'aa tokko kan hin laanne. Itoophiyaadhaaf immoo bu'aa guddaa kan qabu qabdi. Eertiraan immoo waan isheen of hin qabne Itoophiyaan waan guddaa waan laachuu dandeessu baay'ee qabdi Eertiraadhaaf. Kana nagaan ta'anii fixuun lamaanuuf saba sabnis hin dhumuu, ikoonomiis immoo gaariidha. Kana fuudhanii utuu haasa'uu danda'an lolatti deemuun kanaaf just waanuma namni nagaan hojjechuu irra jiru miti kuni.